فيديو كلها نرى ورا بميسنا بلت كاسنيف قودا عشان كم تودي ستكيا أنا جرا قلت ربي سيلي بقى جراتني بعدين كسم فيديو تيك توك ما فيدا فيديو كمدرا اتفو في فيديو تيك توك أبدا أسف فيدين جرتني هاجن يسوع يلا مي فيديو كي لايك يقولون دقتينا يوسي لايك يقولون يوتيوب إندم فيديو فاكي يا وجدا يوتيوب باتجارو تيك توك كرا ورا بيجورا ما نفي لايك إنسا ولما كتا ديم وانت فايدة هنكبو مي سكالي مجيو خلا تكوجف ne gara seenaatti immoo isin dabarsa. Waan jiru nama jaaladheeti miti kanarraa waraabame jaalallee kiyyallee miti goddanyaa jaarti goddanyaa jaarsaa goddanyaa isii goddanyaa tiyya fuudhe waan ta'eef an akkasit bira dhaqee akkaataa itti narraa waraabame asirratti himamuun hin barbaadu. Sadaffaa dammoo Umar Bukaarii walumaa galatti Oromoo namni 2400 azala jirtanii yoo lubbuun kiyallee kaba'u ta'e Umar Bukaariittu lubbuu kiyya baasee jechuudha. Boy mama, boy. Boy Ufee viidiyoo kana baasamoo hin dhuftaan sagalee Amiirra ergeera takkaan hundi isaatu Amiir sinaa dhageessisu. Sadaffaa dammoo jiloolee as keessa jira wanni nama saalfadhu fi wanni nama sodaadhu amma booda hin jiru ani jiru dhufeetti riyaadiin jira amma dhuftanaan jilooleen dhuftee garsi baasamoo hin dhuftanaan jedhee Umar Bukaariitti walirra hidhanii taratara waan irra hojjechuu ta'e hin beeku dhufanii taratara na gaafatan. Jennaan jiloonillee hin jiru jedhan hin jiraanaan jennaan wanni akkasii hin jiru hin dhufu jaazaa viidiyoo miti hoofetan amma waan feet. Viidiyoo mucayyoo kanaa fi seenaa ani fide xiqqoo walaalataa yoo gidduutti mucayyoo kana seen dhaggeeffachiise mucayyoo kana baay'een keessan beektu guyyaa kaleessa online irra deemaa turte iyyachaa himachaas turte mee asumaan osoo waa ishee kanarra naaseen dura gara seenaatti sin dabarsa. Ani biyya Arabaa waggaa 7 hojjedhe waggaa 7 keessatti guyyaa tokko namni wayinatti daawwalee namni sunis naannoo makeenya mana Arabaa keessaa baataa yoo baate riyaala 2500 dalagatta jechuun mana maadaamii keessaa yeroo na baasu anis waan godhu dhabee halkan tokko isattis daawwaladhee kootuka mana Arabaatii na baas yeroo jedhu innis lookeeshinii mana sanaa naaf ergii ni si baasa yeroo naan jedhu anis lookeeshinii ergee fi mana Arabaa keessaa ergan waggaa 7 hojjedhee mana akka namatti tolu mana kabajaa qabu nama baay'ee nama jaallatu biraa bahee ilma Oromooti jechuun ergan isa bira deemee booda innis haadha manaa qaba. Haati manaasas ijoollee lama waan qabduuf haa ta'u malee guyyaa tokko isheen bakka biraa deemteetti inni garuu manatti na gudeedee viidiyoo guutummaa guutuutti erginarraa waraabbatee booda gara hojiitti na ergee anis yeroon gara hojii deemee baatii tokko fixuu qarshii naaf ergitamoo viidiyoo kee gadi si baasa yeroo naan jedhu anis viidiyoo maaliin si biraa qabaa jechuun baay'ee rifadhee yeroon isa gaafadhu innis viidiyoo na biraa qabda yoo feete qarshii naaf ergii yoo ta'uu baate kalaa telegiraamii siifan ergaa deemii ilaalii naan jechuun yeroo natti himu anumtiyyuu baay'ee rifadhee viidiyoon sun kan guyyaa meeqaamoo kan guyyaa yoomiiti ergan jedhee of qoradhee booda gara isaatti deebi'ee mee naaf ergime yeroon jedhu dhugumatti viidiyoo inni guyyaa na qabate na gudeedee haa ta'u malee guyyaa jalqabaa na gudeedus garuu yeroo booda anumatu oddoo haati manaa isaan jirretti bakka mijeeffadhee waliin ciisu waliin yaada garaagaraa hojjechuu waan hin jalqabeef garuu kan inni na waraabbate viidiyoon sun guyyaa jalqabaa akka ta'e guutummaa guutuutti ergan baree booda maaliif na waraabdere ergan jedhee haa ta'u malee naannoo baatii 5 ji'a ji'aan ergan qarshii ergee fi booda ammas qarshii kana quufuu dhiisee naaf ergitamoo akkamii jechuun yeroo na gaafatu anis haadha manaasaatti mee haati manaasaas akkamitti abbaa manaa koo waliin ciifte taree jette yeroo na gaafattu anis lakkii dirqiin na qabatee na gudeedee guyyaa tokko yoon sitti hime tarii jireenya kee diiguu dandeessaa jedhee ishee sossobee ammas qarshii baatii 5 narraa nyaatee waan jiruuf maaloo narkaa dhorkii jedhee yeroo ishee gaafadhu isheenis Umar akka hin qabu jettee abbaa manaa ishee qarshii ji'a 5 irraa nyaatte deebisii fi yeroo jettee gaafattu
innis yoo feete deemii waliin mataan dhaabbadhu sirraayyuu viidiyoo kee waraabee gadhiisa jechuun ammallee na doorsisaa jira. Viidiyoon kos isa bira jira, qarshiis itti ergee dadhabe, mee maal akkan gochuu qabu natti himaa isin hiriyoonni koo. Ani yoo inni viidiyoo gadhiise biyyaallee maatii waan hin qabuuf maatiin koo warra guddaa waan ta'aniif garuu anu fajjeessu malee furmaata tokkoyyuu waan hin qabaanneef mee yoo dandeessan yaada keessan naaf qoodaa jette obboleettiin keenya. Seenaa obboleettii keenyaa fi seenaa mucayyoo guyyaa kaleessaa viidiyoo isheerraa waraabaa turani sun wal fakkaata. Kanaaf gidduutti fide asirratti obboleeyyan kiyya waa isiniin jechuu barbaada. Baay'een keessanillee seenaa ati fiddu caalaa gorsa kee irra caalaa nuuf ta'a jettanii viidiyoo kiyya laayikii gochuun dagatina. Maasiniin jechuu barbaada. Fakkeenyaaf mana arabaa keessaa bahuu jechuun salphachuu akka ta'e hundi keessanuu hin beektu. Namoonni mana arabaa keessaa baatanii tokkoffaa yoo manni sun siniin taanee fi arabni si ajjeesuuf yoo kaate mana sana keessa yoo badde homaata akka rakkoo hin qabu. Garuu kan akka mucayyoo seenaa ishee himattee kana ka quufeefaa bahu jira, ka dhiira barbaachafaa bahu jira, qarshii barbaacha caalaayyuu dhiira barbaacha ka bahutu caalaa jechuudha. Qarshii barbaacha caalaa. Amma fakkeenyaaf mana arabaa kana keessa nama waggaa hedduu ture dhugaa dubbachuu waggaa amma kana yoo isiniin jedhe garuu warreen na beektanii warri kaan garuu xiqqoo sanitti ulfaachuu danda'a. Naaniyyuu waggaa lama yoo jechuu dadhabee wayini akkamii kaa jettan illee ni jirtan dhugaa dubbachuu fi wanti feete qonqoo fudduun akka abbaan godhe akkuma jedhan sana ijoolleen keenya baay'een gariin rakkatanii baatanii gariin immoo akka mucayyoo kanaa ka quufe bahutu jira jechuudha. Obboleettii kiyya jalqaba irratti waan siin jechuu barbaadu mana arabaa bakka gaarii jiruuf jireenyi sii taate araba gaarii biratti erga rabbi si qabee bahuun keeyyuu dogoggora guddaadha. Fakkeenyaaf ijoolleen baay'een riyaala 2000 hojjetta alabaata yoo isiniin jedhanii fakkeenyaaf arabni immoo riyaala 500 yoo si argatte ani 500 sana filadha jechuudha. Maaliif bakka gaarii ciisee waan gaarii nyaadhee hirriba kiyya gaarii rafee ka'ee riyaala 500 hojjetachuu koo naa wayya 2000 alarraa hojjetachuu koo mannaa jechuudha. Maaliif shurxaa baqachuu jira, arramoo bor poolisiin nattufa jetta. Hinumaayyuu araboonni ijoollee iqaamaa qabduu fi ijoollee iqaamaa hin qabne adda ergatan. Amma fakkeenyaaf kan waraqaa hin qabaanne inni ufti naannoo kana ijoollee waraqaa hin qabaanne fidetti arabittiin tokko maal jedhu beektani wasa kan nyaata keenya akka hin qabne jedha. Ijoolleen baay'een keessan kan waraqaa hin qabaanne kan mana arabaatii baatanii akka isin xayyafamtan dhibbaa hin beekan. Maaliif asufani waan ta'eef ijoolleen asufanii hojjechuu jiran. Arabni hin xayyafti hin jaalattu. Wasaka ommaala waliin oolti jedhaniin ommaala jechuun aamilni beektan dhiirota warra hoolota fa'aa eegaa oolu dhiirotuma jechuudha. Siigalee hamma kana xayyafamuu keerraa hamma kana jibbamuu keerraa ergi rabbiin mana arabaa mana bareedduutti si qabee maan dalagan yaa obboleetti kiyya. Siigalee maaliif mana arabaa gaariitti ergi sin qabee mana arabaa sana keessa ta'aa dalagadha. Inni itti aanu erginni si gudeedeeyyuu atiyyuu waliin ciisaa ture jette. Viidiyoo sirraa waraabbatee waan godhus hundumaa godhee jira. Ani walumaa galatti maal siin jechuu barbaada? Viidiyoo gadi haa baasu qarshii keenya ergisiin jechuu barbaada jechuudha. Kanuma sii xumuree jira. Viidiyoo gadi haa baasu qarshii kee ittiin ergin. Maaliif umurii kee guutuu namicha kana bitaa hafta malee inni birriin nagahee hin jedhu jechuudha. Inni itti aanu mucayyoo guyyaa kaleessaa viidiyoon ishee asirra deemu. Tiktookiin ishee maqaan maakii jedha. Asirra deemaa oolee mucayyoo jalqaba sagalee isinii fide sana jechuudha. Namni viidiyoo kiyya narraa waraabee ani mana hiriyaa kiyyaa dhaqee achitti narraa waraabamee yoo ati mana ijaaza naa ufuu baatte viidiyoo keen gadi baasa jedhee ani baasi jennaan kunoo baasee jira jette mucayyoon boo'u jirti jechuudha. Akka ishee fi kan amma fidee wal fakkaata. Obboleetti kiyya kunoo mucayyoo viidiyoo ishee kaleessa barattee keellee haa bahu jechuudha. Keellee haa bahu qarshii keetti akka ittiin ergin. Baatii 5 ergitee jirta. Gurbaan kun ammallee tooti waggaa 50 60 umurii kee jirtu kanatti si dararaa hafa waan ta'eef viidiyoon kee gadi haa bahu. Warri kiyya guddaadha ani warra guddaa keessan aladhee garuu immoo asitti salphachuu hin barbaadu of ajjeesite yoo of ajjeesite hundumtuu hin darbaa hin hafaa. Garuu yoo umurii keetii yoo jiraatte immoo viidiyoon kun har'uma takka sirraa wacanii bor ajandaa biraa dhufa waan ta'eef lubbuu keessii fooyyaati. Lubbuu kee hin ajjeesin kun aamsa kiyya. Ijoollee si dura darban viidiyoon isaanii bahaa ture jabaatan isaanirraa barachuu qabda jechuudha. Garuu baay'een keessanii viidiyoon gaafa isinirraa waraabamu amma mucayyoon guyyaa kaleessa maal jette akkaataa itti narraa waraabame hin beeku jette. Tarii qorichaan sin tuqanii isinirraa waraabu
tarimmoo isin miira keessa galtanii jirtanii gidduutti isanii qaree isin waraabu I don't know waan akkasiin naaf hin galu walumaa galatti rabbi isin haa eegu ijoolleen keenya warri mana xalabaa jirtan warri waraqaa of harkaa qabaattanii mana arabaati ba'uutti hin fiigina faayidaa takka isin hin qabu mana arabaati ba'u an dhugaa rabbi isin hin jira amma ijoolleen tokko tokko kaaf quuftee faala kana keessa fiigdu jira dhugaa rabbi yoo arami lubbuu keessa irra waan geessisne riyaala 500 taane manuma arabaa sana keessa taa'aa dalagadha yaada obboleettii keenya koomentii jalatti qooduu fi hin dagatina